Ashama harka fuuni akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii har'a sagantaa afaan oromoota irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jenneen isinitti hima. Oduu faanaa anuma hammar toofiqiitu isin faana tura. Manni marii naannoo hararii guyyaa har'aa gamaagama hojii raawwii karoora seektaraalee mootummaa bara 2012 gaggeessaa ture xumure. Marii kanaanis hanqinootaa fi dadhabina bara 2011 turan adda baasuudhaan ciminoota jiran itti fufsiisuudhaan bara 2012 sirreessuudhaaf hojjetamu akka qabu miseensonni mana marichaa dubbataniiru. Titinnaa Tasfaa'ee. Kana dura waajjiraaleen seektara tokko tokko karooraa fi gabaasa isaanii yeroo dhiheessan afaan tokko qofaan ta'uu ibsuun amma garuu afaan sadeen irratti kan xiyyeeffatee fi kunis kan jajjabeeffamu ta'uu dubbatan. Miseensonni mana marii karoorichaan ciminootaa fi hanqinoota akka waliigala kaasuun rakkoolee jiraniif waliin ni hojjanna jechuunis dubbataniiti jiran. Duraan dursinee mana marii keessatti akka koree qindeessitutti koreen dhaabbii afranii fi kawaajirallee akkasitti ilaallee sanbooda karaa seektarootatti kamii baana jennee baane seektarootatti saganteeffannee hoguu kana ilaalu keessa seennu wanni xiyyeeffannu afur irra xiyyeeffannee jechuudha. Inni takkaffaan kaagaataa lammaffaa barri kun bara xumuraa waan ta'eef kaagaataa lammaffaa irratti kan karoorfannee fi seektarri kan karoorfate wal siimaa'ee tajettu dittee ilaallee jechuu karoora. Inni lammaffaa riifoormiin akka biyyatti akka naannootti jiru maal fakkaata tajaajiltu san wajjinis wal simsiisneeti. Inni kaan ka'umsa kan godhate ammaasis raawwii bara 2011 wajjin wal qabatee raawwiin isaanii maal fakkaata tajaajiltu sanirraa ka'umsa godhanii qaawa bara dheengaddaa jiru bara kana keessatti karoorfatanii akka hojiitti gara galchan san godhurratti kanarra xiyyeeffannee. Kana wajjin wal qabsuun afyaa'iin mana marii naannoo Harrii aadde Misraa Abdallaa rakkoolee akka hanqinatti ka'an callisuun bira darbuu hin qabnu jechuunis dubbatanii jiran. Walqunnamtiin keenya akkuma yeroo ammaan tanaatti cimee jiru kanatti itti fufuu danda'uudha qaba. Hojiilee baay'eedha kan miseensa mana marii kanarraa eegamu bakka bu'aa uummataati. Uummata isa filate wajjin wal argee rakkoo uummata keessa jiru kana baree. Hojii raawwachiiftuudhaaf humna ta'uudhaan rakkooleen uummata keessa jiru kun akka furamuu fi itti fayyadamiinsi uummataa kun akka guddatuuf tattaaffii mataasaa godhuu danda'uudha qaba miseensi mana marii kun. Kanaafuu sagantaalee baay'eedha bara kanatti kan qabnu hojiilee hojii raawwachiiftuudhaan hojjetamanii lafarra jiraniis hangam takka uummanni keenya irraa fayyadamaa ta'ee jira kan jiru gabbu'amee piroojektiileen adda addaa ilaalamuu danda'uudha qaban. Barri kun bara piroojektoota jalqabne itti xumuru ta'uu danda'uudha qabna. Akkamitti xumurama hangamta akka faayidaa uummataaf kenna kan jiru miseensi mana marii kun uummata bakka bu'ee ilaalee dhimma kanarratti rakkoolee mul'atan furuudhaaf itti gaafatamuu waan qabuuf hojiin keenya baay'eedha jechuudha. Gaaffiileen ka'an hundinuu kan ilaalluu fi deebii itti ilaannuu tahan jechuudha. Walumaa galattu kan loojistikiidhaa wajjinis wal qabatee jiru. Fuulduraafis hanqinoota jiran ilaaluunii fi tokkummaa amma asitti mul'isaa jiru kana itti fufsisuun hojiilee fuuldura keenya nu eeggatan waliin ta'uun bahaachuutu nurraa eegama jechuun miseensonni dubbatanii jiran. Karaa biraatiin karoora kana kabara kanaa kan isa adda godhu afaan naannoo keenyaa afaan Harariitii fi afaan Oromooti. Karoorinis bifni itti dhiyaates barruunis asirrattis hogguu itti dhiyeeffamus afaan naannootiin ta'uu isaa akka ciminatti kallaallee madaalleedha. Inni kaan eega karoora kana raawwii karoora kana laallee boodaas hanqinoonni turan maalii jennees ammaasis kabajamtuun afayyaa'ii bakka argamanitti karoora kana deebinee bifni itti madaalaa turre akkaataan itti ilaalaa turree fi qophaa'ummaan akka mana maritti seektaroota bira jirus maal fakkaata tajaajilus overall madaallee xumurarra gahuun keenya akka ciminatti kan hin kaa'udha. Xumurarrattis aadde Misraan miseensota mana mariif guyyoota dheeraa fi yeroo keessan gumaachuun sagalee uummataa dhaga'uun kanaafis kallattii furmaataa kaa'uun gumaacha taasisaniif galata dhiheessuun waltajjichi xumurameeti jira. Qonnaan bultootaa fi gariin horsiisee bultootaatii fi sanyii filatamaa fi xaa'oo dhiheessuudhaan oomishaa fi oomishtummaa jiru akka dabaluuf kan hojjetu ta'uu biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii beeksise. Biirichi miseensota bakka bu'oota koree dhaabbii mana marii naannoo Harariitii fi afaayii aanoleetiif karoora bara 2012 dhiyeessuun irratti mari'atameera. Falmataa Mahammad waan hordofee akka itti aanutti qindeesseera.
Hojilee karora guddinaa fi transformationii lama faangoo lubbinsa isaa irratti karora hanqabamanii fi kaayyoo qabameef galmaangoof kan gargaaru ta'uu itti aanaan itti gaafatamaa biroo misooma qonnaa naannoo Hararii obbo Shaamii Abdii dubbatan. Midhaan biiraa kuntaala 2,285 ol, midhaan zayitaa kuntaala 45 olii fi kuduraa fi muduraa kuntaala 17 ol akka oomishamu taasisuudhaaf akka hojjetamu kan ibsan yommuu ta'u, gama qonna ekstenshinii baadiyyaa cimsuu fi babal'isuutiin immoo karora qabamame milkeessuudhaaf sirna ittiin fayyadaman ta'us dubbatan. Buna ilaalchisee bara baajataa 2010 biqiltuu bunaa qonnaan bultootaa firamanii fi sanaan dura kan turan kunuunsuudhaan roga kana irraa galii argamu guddisuudhaa fi walitti hidhata gabaa mijjeessuun qonnaan bultoota fayyadamoo taasisuudhaafis akka hojjetamu obbo Shaamiin kan ibsan. Gama callaa guddistuutiin koompoositii aadaa fi ammayyaa qonnaan bultootaa firuufiin oomisha bara darbee irraa fooyya'aatii argachuudhaaf ni hojjetama. Akkasumas qonnaan bultoota teeknooloojiidhaan deeggaruudhaan hirkattummaa roobaa jalaa baasuun fayyadamtoota jallisii gochuudhaaf mootummaa Kooriyaa waliin piroojektoota hojjetaman sadii dabalatee projektoota haaree lama bara baajataa kanatti hojjechuun oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaafis akka hojjetan itti aanaan itti gaafatamaa biirichaa obbo Shaamiin kan addeessan. Itti aanaan itti gaafatamaa itti dabaluudhaan horsiisee bulota 1,500 leenjii yeroo gabaabaa fi dheeraa laachuudhaafiin oomisha aannanii loowwan biyya keessaa tokko irraa guyyattii litira 2 irraa gara litira 2.5 guddisuu fi loowwan diqaalomsan irraa immoo guyyattii litira 17 oomisha aannanii argachuudhaaf akka hojjetanis dubbatan. Fedhii hanqaaquu naannicha keessatti barbaadamu guutuudhaaf waggaatti hanqaaquu miiliyoona 2.5 ol oomishuudhaafis akka danda'amuuf oomisha handaaquu irratti akka hojjetanis obbo Shaamiin kan ibsan. Bara darbee guyyaa ashaaraa magariisaatti hirmaannaa biqiltuu dhaabame akka cimnaatti fudhachuudhaan ganna bara kanaatti biqiltuu dhaabuudhaaf hunkura oolu miiliyoona 2.5 hunkursuudhaaf karoora bara kanaatti akka hojjetamus obbo Shaamiin kan ibsan. Itti gaafatamaan ejensii gurmaa'insa waldaalee qonnaa obbo Jaafar Sufiyaan gama isaaniitiin dargaggoota naannoo baadiyyaatti argaman gara hojiitti galchuudhaaf waldaalee haaree hundeessuudhaan dargaggoota 1,850 gurmeessuun gara hojiitti galchuudhaaf akka hojjetan kan dubbatan yommuu ta'u, kanaafis gama dhiyeessii liqiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa waliin akka hojjetanis ibsan. Waltajjii marii kana irratti miseensonni koree dhaabbii mana marii naannoo Hararii fi Afayaayi aanaalee irraa gaafii fi yaadota ka'aniin yeroo gabaasni raawwii kurmaana takkaffaa dhiyaatutti karoora dhiyeessuun akka hanqinaatti kaasuun gama oomisha kuduraa fi fuduraan walitti hidhata gabaa osoo hin uumin fuduraafis maaltu hojjetamuudhaaf karoorfame kan jiruu fi oomisha aannaniitiin horiidhaaf lafa dheedumsa mijjeessuudhaaf maaltu yaadame gaafii leenjaanis ka'aniitiin jiran. Gaafii fi yaadota ka'an ilaalchisee itti aanaan itti gaafatamaa biiricha obbo Shaamiin akka galteettii itti fayyadamuudhaan roga qonnaa irratti oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaafis akka hojjetan addeessan. Sabquunnamtiin naannoo Hararii cimee miidiyaa fi koominikeeshiniin cimaate akka uumamuu fi xiyyeeffannoo laatee kan hojjetu ta'uu waajjirri dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Hararii beeksise. Waajjirichi miseensota bakka bu'oota koree dhaabbii mana marii naannoo Harariitiif karoora bara 2012 dhiyeessee irratti mari'atameetiin jira. Gabaasnii kan Amiir Usmaanii Hamzaa Yusuf bal'ina isaa akka itti aanutti dhiyeessa. Hoogganaa waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Harree obbo Abdu Maaliik Mahammad wayita karoora waajjirichaa kan bara 2012 koree dhaabbii mana marii naannoo Harreetiif dhiyeessanitti hojii mootummaa naannichaa nageenya bulchiinsa gaarii olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti hojjetu akka milkaa'u odeeffannoo sirrii tahee dabarsuuf kan hojjetan tahuu ibsaniiti jiran. Obbo Abdu Maaliik akka ibsanitti naannichatti sirni odeeffannoo sirrii tahee akka jiraatu hojjumaata miidiyaa irratti leenjii dandeettii ogeessotaa cimsuu kennu hojiin odeeffannoo hojii misoomaatiin qixxee xiyyeeffannoo akka argatu taasisuun ogeessonni quunnamtii hawaasaa waajjiraalee seektaroota mootummaa naannichaa madda odeeffannoo uummataa akka ta'an hojjenna. Odeeffannoon naannoo fi biyyoolessaa hidhata cimaa akka qabaatan kan hojjetan tahus ibsaniiti jiran. Obbo Abdu Maaliik hidhaan guddichi haaromsaa yeroo ka'ameefitti akka xumuramu uummanni naannichaa deeggarsa gama isaanii akka taasisan kakaasuuf kan hojjetan tahus ibsaniiti jiran. Bara baajatichaatti waajjirichi oduuwwan dhimmoota yeroo irratti xiyyeeffatan 144 sagantaalee garaagaraa 264 hojiilee suuraa fi sagalee akkasumas hojii gulaallii barreeffama oduu walumaa galatti 144 qopheessuu sagantaalee televizyiinii fi reediyoo 96 qopheessuun qilleensarra akka oolfamu taasisuuf kan karoorfatan tahus ibsaniiti jiran. Naannichatti hojii misoomaa hojjetamaa jiran irratti filmiin dookumentarii akka hojjetamu dhimmoota yeroo irrattis qaamni mootummaa dhimmi ilaallatu odeeffannoo akka laatu taasisuu fi waajjiraalee seektaraa naannichaa keessattis hojiileen hojjetaman uummataaf ifa tahuu akkaataa danda'an irratti xiyyeeffannoo kennuun kan hojjetan tahus obbo Abdu Maaliik ibsaniiti jiran.
gafilefi yadoni garagara misensota korida bi mana marina no harira kan kafeman yotohu kanen ke sais wajrichi humna namatin chemukaba karori wajrichi asritti hojir olfomukaba kanjan isan ijoda tumratti sogganan wajira dimota communication motumana no harri obbu abdumalik mahammed yada misensota korida bi ra kafeman akagalteti fudachun kan itin hojitan tahu ibsaniti jiran afan arari akaguddatu fi ballatu fi yefanno latew jecha akajiru biron ada hamba fi tourism inanno harari beksisem birichim sensota bakabota koreda bi manamari inanno harari tif karora barkubla mafi kuda lama deise irati mariate mejra asha ramadan tu hordofe dabalata kamna addunya kanarra afanota kumjaha fi dibashanitti diatantu argama jedameti tilmamamam afanota kannin keisaisi afanonni gara kuma lamatti diatan dubbattota afansana murasa qabachurra kanke gara bala badutitti diatani argamum afan araritis afanota etiopia keisatti dubbataman keisa tokko yemutawum dame afanota semeti keisatti kan argamu mati afanota afro asia keisatti ramadame argamam afan umri dira dubbata mudan lakofsise kun hanga umri sakana guddachu daddabusati fi bajinni misensota dubbattota afan kanatis yero ragara yerotti gadi tikkacha akarkamo biro ada hamba fi tourismi nanno harariti directoratein director afani obbo amir ali agel dubbatani rum afan harari akuma umri dera lakofsise dubbattota baye horachu osokabo yero garagarati afan kun rakko isekun namurra kanke tiye fanno dabudan hala fallaten bada lafacha akadu obbo Amir Ali Akil agency sabqunnamti harari yolin turti taasisanin ibsanirum obbo Amir walqabsi surana kajaniti afan harari yero amantana khanati bala isaqunnama jiru kana arra bararudaf barabajeta kana karori ballan directorate isanitin qopaw ibsudan khaysuma afan kana baballisudaf shora olana nitabatan jedame qamole amana mukaysa ogeysota media tv ayota sabah harari khaysaban walin tawdan hojibu aqabeysate hojjecha kanjiran tahu dubbatan hawasni harari afan harari tin kannen dubbatan keisa waligalte daf tajajila kannen turanifi yero amman kanati jechota badan directoratechi mallak ambituratti akarkamu obbo amir ibsudan kananis jecha harari tokko kambade namni ninqaba je ode fanno kenne qarshi sadin irra kambitu taw ibsudan namni jecha harari badan ninqaba ju khamiyu hawasa khamiyu keisa hargamuti gae gamasa akabahatu wamicha de isanirum obbo amir dabalatanis namsa dabarsanin directorichi karora qabate kana sadarka barbadamitti akam keisuf amulen koda fudattota tifi hawasni garalafinan de gersa barbachisu taisu akakabufi de gersa garalafina egamu qamni khamiyu bahachudan isan cina akadabatu wamiche de isani rujachudan aisha ramadani tu gabasim abban taita gali woni nanno harari karora kurmana jalqa babar kubla mafi kuda lamatini gali sasabuf karor fate keisa dibenta torbata mifi takatuka jaha jamil keisuf eksisim birichi hurmana jalqaba barkubla mafi kudalama tiqofa qarshi milena ibatokof jata mishani fi kuma ibasadif sagalta misaddeti fi ibashani fi sagalta misadif santima soddomi sfadde sasabun karora kurmana jalqaba baricha dibenta torbata mifi takka tuqa jaha jamil keisu gabasa nuf ergen beksisera kanen kaisasi taksi kallatitin qarshi milena dibato kofi kuma koda torba fi dibato torba fi soddomi fi shani fi santima afurtami fi shan sasabu daf karolfate qarshi milena torba tami afuri fi kuma dibasa dib torba tami saddeti fi dibato torba fi soddomi saddeti fi santima duwa saddet sasabu kandanda yetofi taksi alkallatitin ammo qarshi milena soddomi torba fi kuma dibashani fi afurtami saddeti fi qarshi jata saddeti fi santima saddetami fi afur sasabuf karolfate qarshi milena kuda saddi fi kuma dibatorba fi jahatami sagali fi dibasagali fi lama fi santima afurtami fi takka sasabu kandandaitau abban taiticha beksiseram kana wajjini swal qabsise gali taksi idiletin qarshi milena didami takka fi kuma dibafri fi saddetami saddi fi dibalama fi torba fi santima shantami fi sagal sasabu da fi karolfate qarshi milena kuda afuri fi kuma dibba shani fi torba tami afuri fi dibba saddi fi soddomi fi saddi fi santima duwa takka sasabu kandanda yetau fi gama baratin ammo gali mana qopeisatin qarshi milena didami torba fi kuma saddetami fi afuri fi dibba saddeti fi torba tami takka fi santima
hatima didami fi torba sassabun dandame jirachu beksiseram yero hafe kaisatis karora gali lafakame milkei sudaf hawasni kafaltota gibra gibrasani yero dani fi amanamum madan kafalu akakabani fi dirqama lamumma sani qitasritin akabahatan abantaita gali wani nanno harari wamecha deiseram jechun ode fannon kuta directorati communicationi abata chicharra argame nimulisam egan ka bajamto ta dawto ta kenya television arar saganta afan oromo traud won saati kanaf jenne kenen muture odu fanan ma amber tofiqin ture wandu dawacha gamatin fanatur tanif galato maul farda kopile kenya fanorin tur tigari